Waan gizee cabu sagalee hin qabne rifeensa. Anoo giseen duree hirriiba irraa ka'u hirriiba irraa nin ka'a jechuudha. Kamisaan kaadha yoon qullaa. Gisee cabu sagalee hin qabne bishaan. Bishaan ni caba. Waan ta'a. Ol hin deemne. Ilma namaa. Eenyutti hadhaa kana? Aboo firaashaan kaasa. Gisee cabu sagalee hin qabne. Garaa seenaa. Hin argine argine. Wayya ayyo barsaa akka bidooti. Bakka deebisaan qabuun. Umrii itti yaadiin hin tureera. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii GB Production, nageenyi rabbii bakka jirtan maratti seenaa dhaqqabu isiniin jecha, warreen chaanala keenya haaraa ta'an chaanala keenya GB Production subscribe gootanii maatii keenya akka taatan kabajaadhaan isin afeerra. Hayyeegaa arraan tana street quiz goone, gaafii sadii gaafanne, gaafii sadeenuu ka deebisu akka carraan dhabamu meegaa walumaan haa ta'u. Ganama gisee duree hirriibaa kaatu maal gootame? Sagaraan seenaa. Hin arganne, maal goota? Waan biraa itti yaadi. Fuulaan dhiqadha. Hin arganne. Hin beeku bakka. Yayyee. Ganama gisee duree hirriibaa kaatu maal goota? Ganama giseen duree hirribaa ka'u maaliin godhasa? Ijaan banadha. Awwa gaafii akkuma laaftutti harkatte ayyaa. Ganama gisee duree hirriibaa kaatu maal gootame? An giseen duree hirriiba irraa ka'u. Ganama giseen duree hirriiba irraa ka'u hirriiba irraa nin ka'a jee. Ganama subii baanta moo amma ganama eega lafti bariite baanta? Bakka sa'uma raftutti gisee hirriibaa. Soomaa irraa ka'utti hirriiba irraa nin ka'a. Deebi'ee salaanni yeroo ga'etti nin ka'a. Hin arganne. Yaali beekaa waan dura gootu waanuma takka gootaa. Ganama giseen duree hirriiba irraa ka'u fuulaan dhiqadha ka'a. Hin arganne. Akkam jijjiiri gaa bakka gaafii. Fuulaan dhiqadha. San dura. Kamisaan kaadha yoon qullaa bu'e. Guyyaa kamisa kaattee bultee hoo? Yoon kamisa kaadhee bule waan ta'a. Qoy gaamatti. Aboo firaashaan kaasa. Hin taane, waan gisee cabu sagalee hin qabne. Gisee cabu sagalee hin qabne bishaan. Bishaan ni caba ni yaa malee. Gisee cabu muka. Mukni yaa kaasa. Waan gisee cabu sagalee hin qabne. Waan gisee cabu sagalee hin qabne. Maali gaa waan gisee cabu sagalee hin qabne? Qillee. Yaa qilleen qashette kaa cabteera. Qashitti. Waan gisee cabu sagalee hin qabne. Waan cabaati. Ee ni caba. Maali gaa waan gisee cabu sagalee hin qabne? Hin beekne. Waan gizee cabu sagalee hin qabne rifeensa. Rifeensi hin cabu gaa ni murama. Sagalee hin qabu warra. Sagalee hin qabu gizee muramu. Gisee cabuun jee malee gisee muramu hin jedhu. Gizee cabu sagalee hin qabne muuza. Muuzniin ni cabaa ni murama muuzniinis. Tiyya doo tatanaa. Ayyee. Waan gisee cabu sagalee hin qabne Momokoruu ni danda'a. Carraan kana ta'a. Carraa sadii siifan kan. Bishaani. Kan arganne. Okay. Qalbii. Awwa akkam isa gaafii dhumaa tana deebisnaan badhaasaa jira. Jireenyi nutti hadhaa'e kana. Hin arganne. Hin arganne. Ee. Wayya ayyo barsaa akka bidooti. Meeqa? Yaa barsaa keenya. Bakka deebisaan qabuun. Ayyee. Wanni ol malee gadi hin deemne umriidha. Umrii itti yaadiin tureeran. Hin dubbanne gaa afaan irraa barbaannaa. Waan ol malee gadi hin deemne. Ol malee gad. Ol duumessa. Aara. Aara. Olmoo. Olmoo malee hin deemne. Ilma namaati kan hin dheerata samii keessa ol. Itti dhiyaatte, bira geesse. Bira geesse. Bira geesse, bira jirta. Biraan deemi. Bakka ilma namaati gaa. Waan ilmi namaa qabu, waanuma uumaan rabbi qabdu, mee maali gaa? Kan hin beekumsu. Hin beeku bakka. Deebisaan siima. Deebisaan isaa umriidha gaa. Waan ol malee gadi hin deemne. Waan ol malee gadi hin deemne. Ol malee gadi hin deemne. Waan ol malee gadi hin deemne. Ol malee gadi hin deemne. Naa dhufuu dandeenya kam? Si dabarte gaafa qabadhaasni gaafis daffaa dhabdee. If duuba gad hin deebi'u. Oluma deema. Gad hin deebi'u ta'e if duuba. Umrii. Allah, irra sii buute. Akka jabatti wallahi. Maashaa Allah. Maashaa Allah. Ha.